بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Nuti ergamaa itti hidhannu qabna, nuuf ergi rahmaani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Nuti ergamaa itti hidhannu qabna, nuuf ergi rahmaani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Nuura ufii itti kenne ergi rabbiin qur'aanaani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Yeroo addunyaan haguugamtee jirtu sana wallaalaani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Wallaala keessa baafame makluuqni sababa isaani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Nullee kunoo nu dhaqqabe, ol nu qabe diin isaanii, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Qajeelfamaaf seerri isaanii moofeen baduu zamanaani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Yeroo hundaa haarawumaa laalaa kitaabni isaanii, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Bira taaruu dadhabanii qorannaadhaan yahudaani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Rabbiin guddaan nu filatee ol nu fuudhee diin kanaani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Bismillaahi, maqaasan jalqaba dubbii kiyya, galanni isaa gayu isan nu guuteniyya. Yaa ummata muslimaa kan magaalaa baadiyyaa kadachii rabbi irratti jiraattan, biyya biyyaan khayrii wal yaadachiifna, diinii jechuun nasiyaa. Dursa shukrii isaa jennaame as deeffadhaaniyyaa, tola inni nutti toleef nicmaa isaa kulliyya. Tolli isaa irra guddaan nun goone jaahiliyyaa, barsiisaa nu filate irra caalaa ambiya, irra nu kaahe karaa halkan isaalleen guyyaa. Kanaaf shukrii jechuu wayyaa, tola rabbii barbaannaani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Rabbiin guddaan nuuf dabalaa ka arganne shakkarraani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Kanaaf shukrii heddummeessaa, ni'maa rabbii agarraani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Boru irraa gaafatamnaa, har'a shukrii dagannaani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Ni'maa hedduu nu badhaase, tola nutti oole rahmaani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Tola rabbiin ittooleef gabrichiin gaafatama, ni'maan rabbii gabroota kulli bira kaayama. Garuu haa jennu malee sadarkaa wal caalama, ni'maa caaltuu nu kenne kaasii mootiin haalama, irra nu kaahe karaa nabiyyi filatama. Nabiyyi keenya gaarii hayyuu gameessa nama, irratti haa jiraatu nagaaf rahmanni rahman. Kalamuu isaan boodaan hin ergamne ergamaan, kanaaf bakka nu buuse isaanirraa ulama. Ergaan isaaniin dhaabbatu haga guyyaa qiyaama, maqaa isaaniitu waamamaa hin shaaramuu zamanaani, hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Kanaaf ergaan koo har'aa kanarratti xiyyeeffata, qur'aanaa fi saayinsii zamana wal qabata. Waan jaarraa hedduu dura nabiin keenya dubbatan, ka har'a saayintistoonni qorannaadhaan argatan, hayyoonni yeroo amma uumaa rabbii qo'atan hedduun sababbii kanaan diin islaamaa qabatan. Waa'ee amantii irrattis waa hedduudha dubbatan. Ulaagaa isaa guuttatee dhugaa tayuuf amantaan waa sadii qabaachuudha jedhanii irraa dubbatan. Qabxiin jalqaba irratti isaan lafa kaayyatan moggaasa maqaa isaatii kan irratti xiyyeeffatan, maqaan isaa tahuudha kan qoqqoonne ummata. Mee amantii islaamaa fakkeenya yoo fudhattan, moggaasa maqaa isaa kana yeroo xiinxaltan, rabbi masakamuudha hiikkansaa yoo ilaaltan. Amantii biroo ammoo fakkeenya yoo fudhattan, hedduu maqaa ilma namaatiin amantii moggaafatan. Namuma akka isaanii kan waaqa taasifatan, moggaasa amantii isaanis maqaa isaarraa fudhatan. Bakka kanatti iccitiin isinirraa hubattan, osoo inni hin jirree maalitti moggaafatan? Amantii biyya hindii fakkeenya yoo fudhattan. Buddhism yoo laalle, seenaasaa yoo qorattan, Guutamaa Budihaatiin maqaasaa moggaafatan. Qabxii sadan san keessa kunu asin naafatan ka Rabbi isaanii waakkataan guutamuudhaan jallinnaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaanii. Qabxiin inni lammaffaan akka isaan kaayanitti amantiin tokko dhugaa tayuudhaaf asirratti Khaaliqaa fi makluuqa addaan baasu ifatti. Sadaffaa ammoo fuudha booda zaman hunda keessatti bakka zamana hundaa tahuudha fuulduratti saayinsii dura deemuu qorannaa dhugaa irratti amantiin seera kana guuttate guutumatti. Ka saayinsii dursaaru haga ilaa ammaatti amantii hunda keessa amantii Islaamaati. Alhamdulillah jenna, kun kenna Khaaliqaati. Qur'aan ibsaa dukkanaati nu qabanne ibsannaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaanii. Ni'maa haga nagayuu Rabbiin keenya nuu kenne, isatu nuu filate, nu filachuu hin dandeenye. Qajeelchee nu bareechee karaa isaarra nuun kenne, Qur'aana nu barsiisee beekumsa isaa nuu kenne. Layastaklifannakum fil ardi nuun hin jenne. Hiree arganne kana yoo beeyne fayyadamne, amrii hunda keessattuu Qur'aanaan ajajamne, osoo jala hiriirre isa imaama godhanne, beekumsa ilmaan nama aqliin ittiin dhaqqabne, waan Qur'aana fakkaatu eenyulleen hin katabne. Dameen barnootaa hundi isa keessa hin dhabamne. Barnoota waa'ee fayyaa fakkeenya yoo fudhanne, asuma gabaabsine soomarraa yoo dubbanne, Rabbiin hikmaasaa beekaaf akkanaan sooma han jenne. Saayintistoota hedduu kanarra yaada kenne. Mee sadarkaa isaa dubbanne tarkaanfannaa suutumaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaanii. Ibaadaa hundaa keessaa Rabbiin siyaama faarsee, assiyaamu lii jedhee qopheesse ufittaanse. Jecha kana ulamaan fassaree nuu bayyanse. Wanti sadarkaa soomaa waan hundumaa dabarse, gabrichi Rabbiif jecha lubbuu ofii agabse. Nam tokko isan argu osoo nyaatee illee dhoyse, Rabbi guddaan na argaaf waa hundaarraa uf soomse. Beelli gara bobeesse, dheebuun afaan goggoyse, Rabbii isaatiif jecha kana hundumaa obse. Jazaa warra soomanii Rabbiin rayyaan qopheesse. Keessummummaa warra soomee waa Rabbiin jabeesse, rayyaaniin irraa dhugu isaanii fallanyeesse. Nu hundumaa milkeesse, nu haa obaasu Rahmaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaanii. Bu'uurri Islaamummaan irratti ijaarame shahdateyni irraa qabee ka gadi lakkaa'ame. Arkaana shanan keessaa tokko soomaan dhaabame. Sadarkaan soomaa hedduudha abbaa Rabbiin gaatameef. Laga tawbaa mu'minni Rabbi irraa badhaafame. Isa keessa dhiqamaa namni badiin laaqame. Chaarjii qalbii Muslimaa ka waggaadhaan kaayame. Shaaworii xurii hundaati abbaatti fayyadame. Faayidaa soomaa hedduudha hin dhumu lakkaa'ame. Dawaa dhibee hundaati bu'aa keenyaaf argame. Dhibamaa hedduudhatu har'a itti yaalame. Dhibee addunyaa irra dawaan isaa dhabame. Soomanee fayyee jennaan kufri irraa sallame. Fakkeenya ummata sanaa tokko keessaa fudhame. Doktor Maaster Kilarki seenaa isaa lallame. Lammii Ameerikaati nama taayitaan beekame. Dhibeen isaa mataa dhabuu boodana dhibame. Hospitaala hedduu dhaqee fayyuu dide yaalame. Saahiba Islaamaa qaba, gaaf tokko isaa wal qunname. Akkaataa isa dhukkubus dhibee isaa itti hime. Soomanii jedheen, innis kanarratti uf laaltame. Erga soomanii jennaan soomana wal'aaname. Dhibee sanarra fayyee erga qulqulleeffame, fayyee qulqullaa'uusaa hospitaala laalame. Dhibee sanarra fayyaa ta'uunsaa itti himame. Dirree iidaa tasallame. Maal jettu mee isin kanaani? Hunda caalaa ergama akhiru zamaanii. Yaa nama diin kana irraa badheetettu wallaalaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaanii. Mee kottuu keessattuuf laalii, hin agartaa qorannaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaanii. Dhibeen dawaan qabnen jiru isa keessa barbaannaani. Hunda caalaa. Ergama akhiru zamaani. Dursa qalbii si fayyisaa ati dhugaan amannaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Dhugaa isaani agartaa keessa seentee qorannaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Nama hedduu galtee dubbiin sirra ammoo dhokannaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Seenaa hedduutu jira dubbanneen finnu barii hunda himneen dhaqqabnuuf keessaa fudhanne gari. Fakkeenyaaf yoo fudhanne ammallee doktortii inni saga amane amma waggaa 4 lammii Ameerikaati kufriidhaan ture durii. Waa'ee soomaa kanarra dubbatee jecha sirrii sooma jechuun leenjiidha jedhe madrasaa sabri. Ji'a keessa walqixxaatu deegaa qabaata marri hunduu agabu oola dureessaa fi faqiirri ji'a dureessaa fi hiyyeessi wal taasifatu sirrii. Nagadaatee keessa khayrii wal gargaaree waan qabuuni. Hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Jechi doktortiirii kun nama ajaa'ibsiisa. Aqliin kenna rabbiiti haqqii nama agarsiisa. Hunda himeen xumurre ammallee dubbiisa. Mee gurra naaf ergisaa itti achisin deebisa. Jechoota inni dubbate gaggabaabseerraa isa. Hikmaa soomni qaburraa dubbate bu'aa isaa rakkoo hiyyeessi keessa jiru hundumaa si garsiisa. Kanaaf qabeenya qabduun arjummaa si barsiisa. Arjaa namaa si taasisa jedhe laalee fikraadhaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Mee dubbii kana xiinxallaa hin gartanii yaa ikwaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Namni yeroo ramadaanaa rabbii farjooma akkaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Khayrii hundaatti hirmaataa cimaa malee nashaataani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Ka wal dhabee saraaramee wajjin deemaa jaalalaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Fayyaa qaamaa qalbii tahaa ati dhugaa namannaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Fayyaa guutuu qabaachuuf amma soomuun murteessaa. Wa'an tasuumuu khayrun lakum laala quraana keessa. Dhukkuba qaamaa qalbii soomaa of qulqulleessa. Bu'aa soomni qaburraa yoo laalle eessa hafeessa. Dhibeefuu yoo soommanne mee maaltu nu daangessa. Bu'aa soomaa ogeeyyiin fayyaa dubbaatan keessa. Jarmiilee hedduu fixaa garaacha namaa keessa. Doktor Maakfoo waan jedhe ajaa'iba dhageessa. Dursaa ogeeyyii fayyaa biyya Ameerikaa keessa. Namnummaan dhibee hin qabne jedhe soomuun murteessa. Garaacha namaa dhiqee dhibeerraa qulqulleessa. Jarmiilee sababa nyaataatiin namatti dhufan keessa. Ka walitti qabamu guyyaarraa eessa feessa. Oopiraasona godhee baasuudhaaf nama keessa. Soomuudha jedhe Maakfoon sadarkaa duraa keessa. Kanaaf soomaa nuun jedhe rabbiin guddaan ogeessa. Bu'aa duniyaa fi akiraa hundumaa qabuuf keessa. Nabiyyiin nu filate caala anbiyaa keessa. Kanaaf nabiyyiin keenya sooma nu heddummeessan. Sunnaa nabii keenyarraa nyaatallee ni xiqqeessan. Hikmaa guddaa qabuuf keessa hundi jechaaf gocha isaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Kanaaf hojii keenya hundaan nabii keenyatti hidhatu. Nagaaf rahmanni rabbii isaanirra haa jiraatu. Hojiin keenya hundumtuu kan isaanii wal simatu. Amrii hunda keessattuu isaanitti fakkaatu. Sunnaa nabii hordofuun silaa fuulaaftuun taatu. Akiru zamaan keessa kan namatti jabaatu. Sunnaa nabii hordofuuf rizqii halaalaa nyaatu. Sadaffaan hiriyyaa gaarii ka khayriin itti hidhattu. Ni ulfaata wal bira sadan kana argatuun namni rabbiin siif kenne rabbiin galateeffatu. Akhlaaqa nabii keenya hadiisni yoo dubbatu namoota gaggaarii qofa saahiba taasifatu. Zulmi irraa fagaatu rizqii halaalaa nyaatu. Kanattis nu ajajan waadaa nurra kaayatun. Akka jidduu keenyatti walqixxummaan jiraatu. Ragaan kana qur'aanaa hin dandeettan laallatu. Ka beekumsa sin barbaaddan hundaa walii qabatu. Ka waan addunyaan har'a biraan gahin dubbatu. Saayintistiin kamiyyuu ka meeshaa waa qoratu, Qur'aana keessaan bayu jireenya isaa guutu. Yoo barbaaddaa waa baratu, saahibumaa Qur'aanaani. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Uma galchuu haffazanii tolfatanii makrajaani. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Nama Qur'aanaan saahibee ol fuudhama darajaani. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Hiikaa isaallee barachuu ittaansanii achumaani. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Isa keessa jira guutuun barumsi faarsitu addunyaani. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Nu hubachuu dhabe malee fahmiin keenya xiqqaannaani. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Inuu gaduuyyuun fuudhamne parsantiinsaa olaanaani. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Taarikni Qur'aanaa hundi yoom dubbatame? Hikmaan Qur'aanni qabu hundi yoom hubatame? 100% keessa walakkaa yoom himame? Yaa kalaama Khaaliqaa eenyutu si fahame? Ka beekumsi gosa hundaa keessa wali qabame, waan gana argamu ta'uuf waan asiin dura argame, waan Qur'aanni hime irraa ka har'a dhaqqabame, hayyoota addunyaatiin qorannaan geggeeffame, aayaata 1700 saayinsiin mirkaneeffame. Silaan fixuu hunda hime yeroon qabnu xiqqaannaani. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Nuti ergama itti hidhadhu qabna nuuf ergi Rahmaani. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Dameen barumsaa kamuu amantii irraa madda. Makhluuqni Khaaliqa irraa uf hin dandayu adda. Hundi namni aqlii qabu kana beekuudha qabda. Ati hoo yaa obboleessa, mee yaada akkamii yaadda? Dubbii kan koo kanarratti ati mee maal faradda? Atummaanuu yaa akii waan si ajaban qabda. Qur'aana Rabbii dhiifte ilmi badee barbaadda. Galaana keessa baate cophamu ka arraabda. Ka walitti qabatu barnoota gosa hundaa kanu keessaa fudhanne har'a garuu aqiida. Keemistirii barbaannaan laale suuraa hadiida. Ilmi Rabbiitiin ala makhluuqni eessaa fida? Qorannaadhaaf ol kaatu sarra garuu Yahudan deebite ragaa baate kalaama Rabbii guddaa. Hin moofuu zamana hundaa nu badhaase Rahmaani. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Suuraa Hadiid keessatti Rabbiin ofii isaaf hima. Samiirraa buufnee jedha sibiila humni isaa cima. Isa taasifne jedha faayidaa ilmaan namaa. Osoo sibiilli hin jirre namni maal fayyadama? Baadiyyaa magaalattuu bu'aan isaan argama. Ka qotus ka nagadu sibiilaan fayyadama. Nyaataaf dhugaatiin keenya sibiilaan hojjetama. Hatta meeshaan waraanaa sibiilarraa tolfama. Xayyaarri samii keessa isaan balaliifama. Seera hammayyummaadhaa gadi nuu buuse Rahmaan. Haga guyyaa qiyaamaa nu fayyada qabannaani. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Yaa ummata addunyaa, haqa nurraa dhagaya. Yeroon har'aa beekumsaa wal sobuun eessaa taya? Addunyaa waan hundumaa qorannaan lafa kaaya. Waa'ee sibiilaa irratti kan jarri irra gayan, ho'a 100,000,000 sibiila taya. Ho'i aduu akkamitti sibiila oomishuu dandaya? 80,000,000 kan saatii gadi taya. Bakka nuun beekne dhufe jedhanii ragaa baya. Sibiilli samii bu'u kanumaan ragaa taya. Guyyaan barqaqqee meeqa samiirraa lafa dhaya. Kaan ija ofiitiin argaa, kaanis gurraan dhagaya. Akkanatti saayinsiin Qur'aanaa ragaa baya. Maaltu Rabbiin jalaa baya? Kalaama sa'aati Qur'aanni. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Nuti ergama itti hidhannu qabna nuuf ergi Rahmaani. Hunda caalaa ergama aakhiru zamaanii. Yaa kalaama Kaaliqaame, maaltu hafe sirraa? Rabbiin bu'aa ilma namaatiif gassi buuse samiirra. Ergamaa nuu filate ashrafa khalqi irraa. Hayyuu gameessa namaa beekaa duniyaa fi aakiraa. Addunyaadhaaf waan guddaa gumaachee deeme asirraa. Warroota addunyaa kanaaf waan guddaa gumaachirraa. Adda duree taasifte addunyaan kunoo har'a. Kitaaba Maayikil Arti barreesse irratti agarraan warroota addunyaa kanaaf waan guddaa gumaacheerra Muhammadiin barreesse lakkoofsa jalqabarraa. Alhamdulillah jennaa, kun fadlii Rabbii irraa. Seenaa isaanii yoo laalle waan nama ajaa'iburra takka qoodan fudhanne mana barumsaa irraa Qur'aan itti buufamuu ragaan kanaa Rabbiirra. Nu kana shakkiin qabnu woma takka qalbiirra, karaa haqaa irra jirra, haqaan isaanii itti amannaani hunda caalaa ergama aakiru zamaanii. Barnoota diin Islaamaa hundeen isaa tawhiida, addunyaa fi akirallee maraaf qaba faayida. Herrega yoo barbaaddes laal, ilmi faraa'ida uf keessatti hammata barnoota gosa hunda. "اليوم أكملت لكم دينكم" nun jedhe Rabbiin guddaan. Laali suuraa Maa'idaa, hin agartaa Qur'aannaani hunda caalaa ergama aakiru zamaanii. Baawuloojiillee barbaannaa maaltu keessaa dhabame? Ka argamsiise beeka hunduma waan argame, waan kallaqe hunduma Rabbiin ufiif nu hime. Baawuloojii yoo ilaalle wanti inni irra kaayame qorannaa lubbuu jechuun afaan keenyatti hiikame. Waa'ee lubbuu jalqaba ilma namaa laallame, kallattii afran irra ilmi namaa argame. Fakkeenyaaf, Nabi Aadam biyyee irraa uumame, lammaffaa Hawwaanatu cinaacha isaarraa bayfame, sadaffaa Nabi Isa abbaa malee argame, afuraffaan haadhaaf abbaa jidduudha khallaqame, bishaan dhiiraa dubartii garaagaraa fuudhame, gadameessa keessatti dhaqee waliin laaqame, gara haadha keessatti hanqaaquun qopheeffame, sanyiin kormaa fi dhalaan erga waliin makame guyyaa 40 booda dhiigatti jirjiirame, ulaan ula fakkaata jedhee Qur'aanni hime. Waan addunyaan hin dhaqqabin Muhammad dura hime. Ulaan ula fakkaachuu qorannaan geggeeffame, Profeesar Kitmoriin har'a mirkaneeffame, addunyaa hundaaf raabsame, barreeffame kitaabaan hunda jaalaa ergama aakiru zamaanii. Dubbii kana gabaabsee xiqqoorraa dubbadhame, damee joogiraafiirra waa'ee gara fudhame, akka Qur'aanni Rabbii barumsaan guutame, waa'ee gaara kanarra Qur'aanaan dubbatame. Gaarri dachee utubuuf gubbaarraa gad darbame waggaa 1400 dura nabiin keenya nu hime. Silaan daddaaqa ture dacheen isaan dhaabame jechuun nabii keenyarra Qur'aanaan gabaafame. As dura akka addunyaatti qorannaan geggeeffame, humna lafa keessaatti volkaanoodhaan argame jedhamee tilmaamame, joogiraafiin kaayame. Tilmaamni jara sun isarra garuu shaarame, gaarri gubbaa gad darbamuun qaata mirkaneeffame. Sababni isaa maal jennaan, hidda isaatu argame, bakki inni itti dhaabbatu meeshaan mayyaan laalame. Qorannaa waa argachuun kun jaraaf laaffifame. سنريهم آياتنا Rabbiin duraan baallame, dandeettii jaraa miti, Rabbi isaanii fayyame. Jaraaf addunyaan kunis jannata taasifame, meeshaan jiru duniyaa harka jaraa kaayame, bor jahannamiin dhandhamuuf har'a qananiifame, duniyaan itti gadhiifame, akiraarraa dagamnaani hunda caalaa ergama aakiru zamaanii. Nuti ergama itti hidhannu qabna, nuufe ergi Rahmaani, hunda caalaa ergama aakiru zamaanii. Ergaa kan koo xumuruuf kanumaarra gabaabsa, sadarkaa nabii keenya asirraan itti aansa. Rabbi isa nuuf erge galanni hunduu kansa, hundi nam naqli qabu nabiyyi keenya faarsa. Nama aqli hin qabnetu nabii keenya arrabsa, nama gatii hin qabnetu gatii nama gaccabsa. Rabbiin uumaa keessattuu ilma namaa wal dabarsa, kan wallaalaa taasise kaanii kenne beekumsa. Kaafirallee haa ta'u aqliin nama murteessa, jecha saayintistoonni nabiyyi faarsan keessa tokko tokkoon siif odeessa, dhagahime qalbiidhaani, hunda caalaa ergama aakiru zamaanii. Paappaas Doktor Durraaniin dubbate waa'ee isaa, fakkeenyaan qabu jedhee jecha gabaabaan ibsa. Dubbii kana xiinxallame ilaalaa keessa isaa, namni isaaniif fakkaatu hin jiru jechuu ibsa. Eenyutitti fakkaata nabii keenya beekumsaan? Sadarkaan isaanii hedduudha, beekamsiisee kam ibsa. Addunyaa bulchuu wajjin hin barbaadan eegumsa. Anasitiisa jedheen biyyaaf kenni barumsa waadaa fudhate rabbiin ufumaa isaan tiksa kun hundumtuu ergama ta'uu isaanii ibsa baay'ee jira mucjizaan isaa dubbata bahee qur'aanaani hunda caalaa ergama hakiru zamaanii. Qur'aanninuu mucjizaa rabbiin isaaniif kenne Doktor Gooteen saayintistiidha kanarra yaada kenne Qur'aana kanaan jecha Muhammad yoo jenne Muhammadiin ol fuune rabbiin isaa taasifne hin xiqqeessina jennan sadarkaa isaa guddifne kuni waan hin fakkaanne jedheerra yaada kenne rabbi irratti buufamuun kuni waan shakkii hin qabne jedhee ragaa baheef ilaallan seenaa qoranne jecha saayintistoota hedduudha yoo fudhanne ragaa baay'eetu jira hundan finnu dubbanne keessuma keessa fudhanne yeroon qabnu xiqqaannaani hunda caalaa ergama hakiru zamaani nuti ergama itti hidhannu qabna nuufe ergi rahmaani hunda caalaa ergama hakiru zamaani nuura ufii itti kenne ergi rabbiin qur'aanaani hunda caalaa ergama hakiru zamaani yeroo addunyaan haguugamtee jirtu sana wallaalaani hunda caalaa ergama hakiru zamaani wallaalaa keessa baafame makluuqni sababa isaani hunda caalaa ergama akiru zamaani nullee kunoo nu dhaqqabee ol nu qabee diin isaani hunda caalaa ergama akiru zamaani qajeelfamaaf seerri isaanii moofeen baduu zamanaani hunda caalaa ergama akiru zamaani yeroo hundaa haara'umaa laalaa kitaabni isaani hunda caalaa ergama akiru zamaani bira taruu dadhabanii qorannaadha yahudaani hunda caalaa ergama akiru zamaani Rabbiin guddaan nu filate ol nu fuudhee diin kanaani hunda caalaa ergama akiru zamaani. الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa obboleessa koo dhaga'i waa si dhama waan booda si ta'uudha taa'uun adaama maaliif kufiftame tarbiyaa islaama. Yaa obboleessa koo dhaga'i waa si dhama waan booda si ta'uudha taa'uun adaama maaliif kufiftame tarbiyaa islaama. Waan silaa ilaaluun nurra tahe qaanii nu biratti har'a qarooma taanaani manatti galfannee televijiinaani kanaan leenjisaarra nu har'a ilmaani diinka kufaa jiru bar har'a numaani kun ka dalagamuun anumaa simaani mukni hidda cirraa marguun eessumaani gaafa ufii deemne asirraa du'aani eenyutti haafume islaamummaani har'a kaan alleenjifnaani ilmaan taate awaamaa maaliif dagatame tarbiyaan islaamaa. Waa'ee qaanaa kana anu dura gahee ufii kun ilaalle qaamaan bira gahee nama ijaan argee yaada itti tahee irra oduun kun malee na gahee jazaasaa kafalu gooftichi ol tahe hunda keessaa wanti raajinatti tahee manni islaamaa guutuun har'a kana tahee maatiin kana laala yoo warri gabbahee warra ofirraa eegaa gurraa lakaahee gariin sanuun qabu waliin laala taa'e khalqii boru rabbiin ibiddaaf lakkaahee jara qullaa yaa'u satrii lafa kaahee as taa'ee daawwata mirqaanee si'aahee kanarra leenjisa maatii bira kaahee islaamummaa ala kaahee bakkatti baafate caammaa maaliif dagatame tarbiyaan islaamaa. Yaa obboleessa koo dhaga'i waa si dhaamaa waan booda si ta'uudha taa'uun adaamaa maaliif kufiftame tarbiyaa islaamaa. Bara islaamummaa mana keenyan seenne akka meeshaa qonnaa mana jala keenne warri qara illeen himuu qofatteenne warri dhagahilleen akkuma dhageenne hojitti jirjiiru eenyulleen dandeenne yeroo wal dhageennu saffaa saffaan teenne da'waa ammaaf godhamaa dura osoo beeyne waan beeynu waan asii walirraa dhageenne ala dhiisuu baanne osoo manaan seenne karaa rabbii irra deemne gad dhaabbanne istiqaamaa maaliif dagatame tarbiyaan islaamaa. Bu'uurri diin keenya asirra eegala keessattuu jabaadhaa yaa warra magaalaa dubbiin kun kallattiin mataa keessa laala ilmi badaa jiru harki irra caalaan ijoollee magaalaati sababa wallaalaan. Akkaataa jallinnaa filmii irraa laalaa kaayyoo warra badii dhibbaan dhibba dhaala jara badhee kaahee deemu qaama saala mataa tuxee hiite akka dalluu gaala jararraa jiraatu abarsi labbal ala ilmaan dajjaa aldajaajiila agartan kaakunoo qaama maaliif dagatame tarbiyaan islaamaa yaa obboleessa koo dhagayi waa siidhaama waan booda si ta'uudha taa'uun adaama maaliif kufiftame tarbiyaa islaama manatti qaraanaan ilmaan sun abadii warratu mijeesse mana keessaan gadi kanaaf dirree bahe zinaan guyyaa adii qaanya tokko malee mul'ate fasaadi manatti galchitee farra abbaa faati akkaataa hojiisaa viidiyoodhaan laalti sabiyyummaa irraa kanaan lafaa kaati hojiin mirkaneessuu booda alaan baati maasiyaan kun hunduu kan haadhaaf abbaati guyyaan gaafi ammoo guyyaa qiyaamaati maaliif yoonaan jette waan qabatamaati gaafa rabbiin siif kennu dhiira dubrammaati guddisisin jennaan adaaba islaamaati natammoo guddifte adaaba qaanaatiin gaaf duraa dhalatu inni ilma namaati wayta si biraa bayu akka hayawaanaati tarbiyaatu bade sababa qaanaatiin qaanyaa tokko malee akka feete taati kun inni yoo jette ilma muslimaati maqaa yoo gaafatte maqaa sahaabaati leenjiittiin kennine gama ibaadaati akkanan nu harkaa diigame hayaati kun waan salbinnaati gartan qiyaamaa maaliif dagatame tarbiyaan islaamaa yaa obboleessa koo dhagayi waa siidhaama waan booda si ta'uudha taa'uun adaama maaliif dagatame tarbiyaan islaamaa. Waa'ee qaanaa keessa zaradhaaf chandira jara deembuqisuuf dhaabbate baandira kaayyoon jara sanaa hin sehin waan bira ittillee milkaa'ee hojii irra jira hordoftoota hedduu argatee nu bira manni inni hin jirre hin jiru naadira dubartoonni islaamaa kana laalaa jira biyyi kana malee hin laalu waan bira islaamummaan keenya keessaa mizaahira nu dhaale kaa adiin kaafira hafe aadaamni islaamaa maaliif dagatame tarbiyaan islaamaa yaa obboleessa koo dhagayi waa siidhaama waan booda si ta'uudha taa'uun adaama maaliif dagatame tarbiyaan islaamaa. Mee gurranaaf kennaa obboleeyyan diini rabbiin tolii jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Mee gurranaaf kennaa obboleeyyan diini rabbiin tolii jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Karaa rabbii irratti ilmaan guddifachuun diinii barsiifachuun nuti leenjifachuun qur'aana isaatiini. Rabbiin tolii jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Haraama eeggachuun diin rabbii qabachuun rabbiif wal jaallachuun wal bira dhaabbachuun qaamaa fi qalbiini. Rabbiin tolii jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Ilmaan diin barsiisuun ibaadaa qabsiisuun naamusaan guddisuun nassarama diiniin. Rabbiin tolii jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Mee gurranaaf kennaa obboleeyyan diini. Rabbiin tolii jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Ilmaan gadi dhiifnee bobbaafnaa nyaachifnee diin rabbii kuffifnee kan biraa caalchifnee yahudaa dhaalchifnee ufuu wallaalchifnee leenjiiwwan biriini. Rabbiin tolee jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Kunoo baddeen harkaa ija keenya targaa jaahilaa waan takkaa boojitee kufriini. Rabbiin tolee jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Numa biraa baatii zinaa godhaa yaatii akka hayawaanaatii hin jiruu saalfiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Sigaaraa arsitii waan fokkuu farsitii ulamaa arrabsitii dhamaase Rabbiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Surree gadi dhiiftii mataa jalan cirtii gubbaa irraan filtii maraattuu fakkiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Mee gurra naaf kenni obboleeyyan diini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Karaa Rabbii dhiiftee kufrii jala hiriirtee yaa namaa guddiftee maal jetta Rabbiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Yahudaa bobbaaftaa mana keetii baaftaa nyaachiftee obaaftaa qabeenyaan qarqartaa harkuma keetiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Dunyaan ni qarqartaa daaruu daara baaftaa dhibamuu ni yaaltaa maaf wallaala laaltaa maaf waan barsiisiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Baduusaa jaalattaa boruu uf alattaa qormaataaf dhaabattaa ardal maashariini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Gaafiin kan keen oolu waan horatte hundarraa dubartii kee irraa ilma kan kee irraa mee maal keessa jirra obboleeyyan diini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Tika maatii keenya hammam quba qabnaa ibaadaan tikfannaa salaatatti ajajnaa dubbiin tollaan manaan silaa karaa kanaan qajeela amriini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Seera diin islaamaa maatiin guddisuudha hujii mul'isuudha yoos tola leenjiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Leenjiin maatii tollaan Rabbirraa hoffollaa walirraa hoffollaa walii gaala ollaan dhiiraaf dubartiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Diin Rabbiitiin tolaa barguddifni maatii yoo ilmi kee bahee ollaa isaanatiin yoo ollaan hamatii yoo zinaan hojjatiin siif tolee Rabbiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Addunyaa irrattis namni si jaalataa Rabbiin si jaalataa jaalatamaa taataa borimmoo jannata Rabbiiti qubtiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Mee gurra naaf kennaa obboleeyyan diini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Ilma firii qabu Rabbiin sirraa baafnaan waagiin dhahuu baannaan ibaadaan guddannaan siif tolte milkiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Meeqa waagiin dhahee hujiin ala ta'ee warra harkaa bahee zinaadhaaf gayyaa'ee albula bultiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Diin Rabbiin barsiifne yeroo xiqqeenya isaa guutaniif fedha isaa gadhiisaanii tasaa durbadee leenjiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Ilma leenjiin badee maayyii wal ajiitii simatuu balleesse jetti dhiirsanniitiin gara fi qabeetii si harkaan bahiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Dhiisi jedhaan inni qe'ee nurraa badaa wanni hunduu gadaa dubra tahee eeydaa jedhanni isiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Gaaf kan ganda galaa badee warra jalaa warri immoo wal lolaa ilmi kee albulaa jedhanni isiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Maaf kiyya qofaree ilmi kiyya keetii albulallee ta'uu hunduu hujii keetii ansitti himeeti gaafas maan qabiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Akkana naan jedha abbee kunoo gurbaa sababa kan keetiif ol seennan na gubaa mataan na dhukkubaa jetti ilma siitiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Fedhuu nan gaafatu wanti si gubuufi abbaan dur hin tumne innarra tumuufi wanta akkas jedhuufi waan biraan sihiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Wamaa godheen qabu badheettitti aaraa harkumaan guddisee ufi balla gaaraa zaawwiyaa ijaaraa fuudhee soon bahiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Ibaadaaf hin sehin wanti kowlaa galeef zinaa godhuuf malee hundaa yoom wallaalee ni beeka Rabbiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Bu'aa tokko malee deemarraa asirraa kunoo akkana jirraa banne karaa irraa akkamiin Rabbirraa argamaa nasriini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Mee gurra naaf kennaa obboleeyyan diini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Ammas jira kunoo namni dubra horee, Rabbiinsa mokkoree, innis dogongoree hin barsiifne diini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Nama sii guddise, ibaadaa qabsiise, diin Rabbii barsiise, yeroo heerumsiise milkeesse Rabbiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Guddisa keessattuu ajriidhaa kan isii jabaadhu leenjisii, madrasaa seensisi, uf barsiisi diiniin. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Sunnaa nabiyyi irratti akkasiin guddattu, yeroon qabii kennii, nama siin jaalattu hin dirqisiisiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Karaa Rabbii irratti akka uf barattu, sunnaa nabiyyi irratti akkasiin guddattu, yeroon qabii kennii, nama siin jaallattu hin dirqisiisiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Mee gurra naaf kennaa obboleeyyan diini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Yeroon qabii kenni, yoo isiin siggeette ta akkanaa jette, abdii irra keette, qabdee biira teette, ufin salphisiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Silas dubri ammaa heerumashin jettu, yoo qabanii kennan halkan laman bultu, kun immoo maal jettu, dhibaadha dubbiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Firqaa biraa seentee, amantii jijjiirtee, durriyyee hoogganaa, haadhaaf abbaan dhiiftee, gaarii fokkisiiftee, qarandamistiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Dubra takka fuudhuuf warran gaafatanii, durriyyeedhaan waliin marii taasisanii, gubboo nyaachisanii, ni kenni caatiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Namni kanan goone isin waliin galuu, akkasiin hin teenne, sihriidhaan falfaluu, jireenyi hin qajeelu, diigamaa bultiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Kunoo haala kanaan ilmaan guddisaarra, diin Rabbii ufumaa hiddan buqqisaarra, ambatti maafaarra, fagoollee maataarra as jirti dubbiini. Rabbiin tole jechuun karaa isaatti hojjechuun argamaa nasriini. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasrii diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasrii diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Si kajeellaa si qajeellaa nuti ilaahi, nu qajeelchi khaaliqul ardi wassamaa'i, nu taasisi rijaalan diini. Ol qabanne qaqqabanne simatta saafanaa, yoom amrii diin islaamaa kana ifa baafanaa, nu qarqaarraan humna keetiini. Nu qarqaari ati ilaaha laalamiina, akkuma gaafa Makkaarraa gara Madiinaa hijraa Muhammad al-Amiini sallallahu alayhi wasallam. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasrii diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Makkaa irraa hijiraa bahuun sababa diini, godaansa dirqama godheef gaafas Rabbiini, achi boodaan dhufeef nasriini. Rabbiif gadhiisanii bahan biyya dhaloota, hojiin isaanii nuufis tahuu qaba barnoota, kan irraa laallannu isaanii. Kana jechuun maal jechuudha har'a yoo laalle, karaa isaanii dhiifnee waan biraa nu dhaalle, boruu nu gaafata Rabbiini. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasrii diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Yeroo har'aa hordofamuun sunnaan isaanii darasaadhaaf ulamaa maanguddoo qofaani, inni kaan hordofuu dinnaani. Gariin beekaatuma, gariin wallaalummaani, maqaa qofaatti fakkaannaan islaamummaani fakkeeffannaa tahe dubbiini. Diin barachuuf itti hojjechuurraan qabu haajaa, akka kufrii waggaan guyyaa iidaa kabajaa, kun silaa ajaja eenyuutiin? Sochiin isaa, hojiin isaa eenyutti dhaata? Moodiin biraa adduma isaatti argate laata? Kanaan hojjanne nabiyyiini. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasrii diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Kanaan islaamallee jechuun namatti ulfaata. Haalli isaa diinii keenyaan addaan fagaata. Wal fakkaataa jaahiliyyaani. Sochiin isaa hojiin isaa kufrirrarraati. Wama adda addummaan qabu haala jaraatiin. Ufii islaamumaa maqaanii. Kana jechuun yeroo har'aa maatima keenya osoo jiru karaan deemsaa nabiyyi keenya nu guddifna wallaalummaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Hubannaansaa qorannaansaa kan saayinsiiti, leenjisaansaa barsiisaansaa jara kufriiti, jara finnaan daa'imummaani. Sammuu ijoollummaa womaan beeyne sanaani, ijoollummaadhaan jara laalaa guddannaani, kanaaf karaa jara dhalaani. Duraan haadhaaf abbaan xiqqeenyatti hin barsiifne, karaa rabbii islaamummaa irratti hin guddifne, takkaan beekaa maalummaa diinii. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Rakkoon bakkee jiru baraa gamuma keenya, nut hojjate jaraaf tahuu dhabe fakkeenya, leenji'uudhaaf leenjisuudhaani. Leenjii jechuun diin barachuu inni jalqaba, ergas ilmaan isaanii barsiisuu haadhaaf abbaan shari'aarraa guddisuudhaani. Akkas malee hamleen diinii cimuu meelaala, yoosan ilmaan keenya sunnaa nabiyyi dhaala, wal madaala islaamummaani. Seera gaarii itti hojjannaan nama bareechuu, hojii khayrii karaa rabbiin nama qajeelchuu, nagadannaa biyya lamaanii. Addunyaarraa seera jiru nama barsiisa, jibbaa fuudhee ilma namaa wal jaallachiisa, wal qabsiisa obbolummaani. Obbolummaa jechuun bara baay'ee jabduudha, wal gargaaruu qalbiin khayrii walii yaaduudha, wal fayyaduudha waa hundaani. Hin amanne jedhan rasuulli tokkoon keessaan, waan ufii jaalatuun kan jaallanne obboleessa, wal jaallachuu jechuu ma'anaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani.